Ashamar kafune akkam jirtu kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya. Qophii keenya guyyaa irraa ootii qabannee jirra. Oduu wajjin kan isin wajjin turummoo ana Bunnoo Waabekooti. Dursa hangafoota oduu. Muummichi ministeera Itoophiyaa biyyoonni fi hawaasa addunyaa dhimma Itoophiyaa keessa seenuu irraa akka of qusatan akeekkachiisa. Manni murtii olaanaa federaalaa Dhaddachi Ramaddii Lidataa falmii dhorka qabeenyaa hidhamtoota galmee obbo Jawaar Mohammad fa'aa ilaalee jira. Manni maree mootummoota gamtoomanii United Nations Security Council dhimma Itoophiyaa irratti marii geggeesseera. Qondaalli Ameerikaa duraanii John Kerry pirezidaantii haaraa Joe Bideniin muudaman. Kunneen hangafoota oduu turanii amma oduu bal'inaan. Muummichi ministeera Itoophiyaa biyyoonni fi hawaasni addunyaa dhimma Itoophiyaa keessa seenuu irraa akka of qusatan akeekkachiisan. Hoogganaa waraana waliigalaa fi dura ta'an paartii Bilxiginnaa Abiyyi Ahimad barreeffama fuula hawaasummaa isaanii irratti maxxansaniin akka ibsanitti biyyoonni addunyaa fi hawaasni addunyaa dhimma Itoophiyaa keessa seenuu irraa qusachuun akka nu tumsan gaafanna jedhaniiru. Muummichi mul'ata mootii ta'uu qaban Dr. Abiyyi Ahimad Ragaa kan barreessan erga manni maree nageenyaa UN dhimma Itoophiyaa irratti karaa yaa'ii isaa mareetiin booda. Akka waliigaltee gamtaa Afrikaa keewwata 4 jala jirutti ammoo gamtaan Afrikaa dhimma biyyoota miseensa gamtichaa keessa seenuu kan danda'u biyyattii keessa wal waraansii fi yakki waraanaa war crime yoo jiraate yakki dhala namaa irratti crimes against humanity akkasumas gochi duguggaa sanyii genocide yoo jiraate dhimma biyya Afrikaa kamii keessa seenuu ni danda'a jedha. Haaluma kanaan dhaabbanni mirga namummaa Itoophiyaa fi Amnesty International yakki waraanaa Itoophiyaa keessa jiraachuu isaa ragaa qaban ibsuun gabaasaniiru. Komishiniin mirga namummaa Itoophiyaa guyyaa kaleessaa yakki waraanaa magaalaa Maayikaadiraatti raawwachuu isaa kan ibse waggaa ta'u baatiiwwan muraasa dura Amnesty International naannoo Oromiyaatti yakki kun raawwachuu isaa ibsee ture. Manni murtii olaanaa federaalaa Dhaddachi Ramaddii Lidataa falmii dhorka qabeenyaa hidhamtoota galmee obbo Jawaar Mohammad fa'aa fi namoota 24 irra jiru guyyaa kaleessaa ilaalee jira. Bal'ina oduu kanaa Caalii Guddataa akka armaan gadiitti dhiyeessa. Manni murtii olaanaa federaalaa Dhaddacha Ramaddii Lidataa falmii dhorkaa qabeenyaa himatamtoota galmee obbo Jawaar Mohammad fa'aaf namoota 24 irra jiru guyyaa kaleessaa ilaaleetii jira. Kana dura himatamtoonni qabeenya dhuunfaa isaaniif herreegni baankii isaaniif maatii isaanii guuramuun maatiin isaanii rakkoof saaxiluusaa fi dhorkaan akka irraa ka'uyyatanii kan turan yommuu ta'u abbaan alangaa waliigalaa immoo dhorkaan qabeenyaa ka'uu akka hin qabne falmaa tureera. Jawaarii fi Baqqalaa Garbaan dhimma qabeenya jalaa guurame mana murtiitti dubbatanii manni murtii dhimma Dr. Hussein Kadir irratti qorannoof yeroo dabalataa kenne. Manni murtii ajaja kennan dirqisiisanii raawwachiisuu danda'uun hanga mana murtii himanii. Dhimma kanaan wal qabatee manni murtichaa dhaddacha har'a ooleen himatamtoonnii fi abukaatoowwan dhimmoota akka waliigaltee mana jireenyaa, kaffaltii mana barnootaa, daa'immanii fi kanneen biroo irratti ragaalee ibsaa akka dhiyeessan ajajuusaa abukaatoon himatamtoota obbo Kadir Buuloo BBC'tti himaniiru. Gama biraatiin qabeenyi dhorkaan irra kaa'ame yakkaan kan wal qabatu yoo ta'e hanga dhimmichi murtii argatutti dhorkaan ka'uu akka hin qabne abbootiin seeraa dubbachuu isaanii obbo Kadir himaniiru. Haa ta'u malee manni murtichaa qabeenya hanga murtiin kennamutti dhorkaan irraa hin kaane isa kam akka ta'an wanti ifatti hime akka hin jirre dubbatanii. Abukaatoon himatamtoota obbo Kadir Buuloo maamiltoota isaanii waliin mari'achuun dhimma mana murtichaa ibsaa fi ragaalee irratti gaafate akka dhiyeessan himaniiru. Dhimma kitaabalee obbo Baqqalaa Garbaa wal qabatee wayita obbo Baqqalaan qabamanitti kitaabni isaan barreessanii fi birrii 100 baasuu waliin qabamuu isaanii kan himan abukaatoon isaanii qabeenya yakkaan hidhata qaba jedhamee shakkame malee kunneen biroon gadhiifamuu akka qaban mana murtichaa gaafachuu isaanii fi manni murtichaa abbaan alangaa dhimmicha irratti barreeffamaan deebii akka laatu ajajuu isaa himanii.
Dhaddacha guyyaa kaleessaa irratti obbo Jawaar Mohaammed, obbo Baqqalaa Garbaa, obbo Hamzaa Adaanaa fi obbo Shamsaddiin Xahaa akka hin argamne kan himan abukaatonni isaanii obbo Kadir Buloo guyyaa dilbataa maamiltoota isaanii waliin mari'achuu isaanii fi maamiltoonni isaanii afran kunis dhaddacha irratti argamuu akka hin barbaanne itti himuun isaanii BBC'tti himaniiru. Dhaddacha irratti hin argamnu tokkoffaa biyyattiin haala waraana keessa jirtutti uummanni du'aa jirutti nuyi qabeenyaaf jennee dhaddacha deemuun hamilee keenyaaf gaarii hin ta'u jechuun itti himuu isaanii obbo Kadir dubbatanii. Kana malees haalli nageenya biyyattiin keessa jirtu rakkisaa ta'uu himuun osoo balaan nurra ga'e yookiin yaaliin nurratti godhame biyya kana keessa rakkoon guddaa waan uumamuuf nagaa uummataaf jecha dhaddacha irratti argamuun barbaachisaa miti jechuun hafuu isaanii himanii. Miseensonni TPLF waamicha mootummaan dhiyeessuu fudhachuun harka akka kennatan obboleettiin Geetaachoo Raddaa gaafatan. Miseensi TPLF waamicha mootummaan dhiyeessee fudhachuun uummata Tigraay balaa qaqqabuuf jiru irraa akka hambisuu qaban miseensa hojii raawwachiiftuu TPLF kan taate Saajin Olaantuu Tigist Raddaa ibsan. Aadde Tigist ani obboleettii Geetaachoo Raddaa ta'us ilaalchi siyaasaa sanyiin hin darbu waan ta'eef obboleessi koos kan yaada isaa qabanis yaada kiyya fudhachuun balaa dhufuuf jiru hir'isuu qabu jedhan. Waggaa 22f magaalaa Soqotaa jiraachuu isaanii kan ibsan Saajin Olaantuu Tigist Raddaa haala amma deemaa jirutti kan gaddan ta'ee haleellaa raayyaa ittisa biyyaa irratti raawwatames balaaleffataniiru. Saajin Tigist Raddaa itti dabaluun tarkaanfii mootummaan seera kabachiisuu fudhachaa jiru cimee akka itti fufus himaniiru. Hooggantoonni olaanoon TPLF fayyadamummaa dhuunfaa isaanii eegsuuf jecha dargaggoota Tigraay waraanaaf bobbaasuun isaanii uummata Tigraayiif akka hin yaadne agarsiisas jedhaniiru. Gama biraan ammoo qondaalli olaanaan TPLF Geetaachoo Raddaa torban darbe obboleettii isaa kana magaalaa Soqotaa keessaa baafateera, kanneen hafanis magaalaa Raayyaa keessaa baafateera jechuun fiinxaleeyyiin Amaaraa hedduun yaada dhiyeessaa turan. Gareen TPLF maatii isaa Raayyaa keessaa baasee haleellaa Maayikaadiraa irratti raawwate magaalaa Raayyaa irrattis dabaluuf jira jechuun leellistoonni sirna nafxanyaa naannoo Amaaraa ibsaa turan. Godina Harargee Bahaa aanaa Baabbileetti bakka bu'aan waajjira adda bilisummaa Oromoo Jaal Ahmad Adam Damee yookaan Hundee Sabaa badii tokko malee guyyaa kaleessaa Sadaasa 24 mana isaaniitii humna poolisii aanaa Baabbileetti hidhamanii jiru. Bakka bu'aan waajjira adda bilisummaa Oromoo Jaal Ahmad Adam yeroo ammaa waajjira poolisii magaalaa Baabbilee keessatti dararaa hamaan irra gahaa jiraachuun maddi keenya nu ibsee jira. Bifuma kanaan miseensota ABO fi deeggartoota adda bilisummaa Oromoo hedduu ta'an poolisiidhaan qabamanii waajjira poolisii magaalaa Baabbilee keessa halkan kaleessaa reebicha hamaa irraan gahaa akka jiran maddeen naannicharraa nuuf gabaasanii jiru. Ilmaan Oromoo yeroo ammaa Oromummaa isaanii qofaaf gola Oromiyaa hunda keessatti waraana mootummaa Abbaa Irree kanaan yakki guddaan irratti raawwatamaa jira. Kanaaf ilmaan Oromoo yeroon tun murteessaa waan ta'eef tokkummaan kaanii qabsoo keenya xumureetti gochuu qabna jechuun qeerroon bilisummaa Oromoo Bahaa Oromiyaa aanaa Baabbilee dhaamsa isaanii dabarfatanii jiru. Korri miseensota gamtaa abbootii gadaa dhimma biyyaa fi naannoo irratti mari'ataniiru. Mariin miseensota gamtaa abbootii gadaa Oromootiin guyyaa kaleessaa geggeeffame dhimmoota murteessoo irratti mari'achuun kallattii gara fuulduraa kaa'uu isaanii hoogganaan biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa obbo Kabbadaa Deessisaa ibsan. Gamtaan abbootii gadaa Oromoo duudhaalee sirna gadaa dhaloota barsiisuu, tokkummaa Oromoo jabeessuu, nageenya naannoo fi biyyaalessaa eeguu, dhimmoota hawaasummaa fi dinagdee Oromiyaa cimsuu, wiirtuulee gadaa jiran irratti ciminaan akka hojjetan irratti walii galuu obbo Kabbadaan eeraniiru. Gochoota sirna gadaa keessatti aad malee ta'an irratti qabsaa'aa gamtaa jabaa Oromoo gitu kan dhalootatti darbu ijaaruu irrattis walii galameera jedhan. Tumaa kanaan dura tures irra deebuun guyyaa kaleessaa fooyyessee tumuusaas himaniiru. Mootummaan Itoophiyaa walgahii mana maree nageenyaa mootummoota gamtoomanii United Nations Security Council lola Tigraay irratti labsame irratti mari'achuuf guyyaa kaleessaa waamamee ture haqsisuuf yaalii guddaan gochaa ture jalaa fashaleera. Mootummaan Itoophiyaa itti aanaa muummicha ministeeraa fi ministeera ajaa alaa obbo Dammaqaa Mokonnonin gara Awurooppaatti erguun hojii ijaarsa dippiloomaasii akka dalaganiif ergee ture. Gamtichi dhimma Itoophiyaa irratti mari'achuuf kan ture erga biyyoonni Afrikaa hedduun deeggarsa dhoowwataniin booda maricha haquuf murteessus biyyoonni Eeshiyaa fi Awurooppaa mirga sagaleen kuffisuu fayyadamuun manni marichaa dhimma Itoophiyaa irratti akka mari'atuuf dandeessisaniiru.
haa ta'u malee biyyoonni akka Faransaay, Jarmanii, Ingilizii, Chaayinaa mirga sagaleen kuffisuu isaanii fayyadamuun dhiibbaa uumanii gamtichi guyyaa kaleessaa dhimma Itoophiyaa irratti marii geggeesseera. Pirezidaantii USA haaraan filataman Joo Baayiden nama waliigaltee jijjiirama qilleensaa Paaris keessatti gahee adda durummaan ba'achaa turan Joon Keerii ergamaa addaa dhimma jijjiirama qilleensaa gochuun kaadhimatan. Bal'ina oduu kanaa Caalii Guddata. Pirezidaantii USA haaraa filataman Joo Baayiden nama waliigaltee jijjiirama qilleensaa Paaris keessatti gahee adda durummaan ba'achaa turan Joon Keeriin ergamaa addaa dhimma jijjiirama qilleensaa gochuun kaadhiman. Qondaalli US duraanii bara bulchiinsa Baaraak Obaamaa keessa ministeera dhimma alaa biyyattii turan Joon Keeriin qondaaltota olaanoo Joo Baayiden waliin baallii fudhachuu itti fufuu kaadhimamaa keessaa tokko ta'aniiru. Qondaalli olaanaan US jijjiirama qilleensaa addunyaa qolachuu keessatti gahee olaanaa ba'aa turan Joon Keeriin bara Joo Baayiden filatamuu isaanii laaffina bulchiinsa gama kanaan bara bulchiinsa Tiraamp amma obba'aa jiru ture kana kan sirreessudha jedhameera. Qondaaltonni mataa Dimookiraatotaa fi Riippablikaanota irra turan Joo Baayidenii fi Doonaald Tiraamp wayita filannoo wal morkaa turan dhimmi jijjiirama qilleensaa ajandaa guddaa ture. Gama kaaniin gargaaraa isaanii yeroo dheeraa kan ta'an Antoonii Bilinken ministeera hajaa alaa akkasumas Jeenet Yeelen hooggantuu qabeenya biyyattii ta'uun muudamuuf Joo Baayideniin kaadhimamaniiru. Duraan sirna baankii giddu galeessa federaala Ameerikaatti dura teessuu kan turan Jeenet Yeelen dhimma qabeenya yookaan maallaqa biyyattii hoogganamuun wayita muudaman dubartii yeroo jalqabaa ta'uu himan. Daayirektara itti aantuu duraanii eejensii basaasaa giddu galeessaa fi gorsituu itti aantuu duraanii dhimma nageenyaa biyyaalessaa US kan ta'an Avril Haines ammoo daayirektara tika biyyaalessaa ta'uun kaadhimamaniiru. Hoogganaan dhimma nageenyaa biyya keessaa ta'anii akka muudamaniif kan kaadhimaman ammoo duraan bara bulchiinsa Obaamaa bakkuma kanatti itti aantuu ta'uun tajaajilaa kan turan Alejandro Mayorkas jedhamu. Gorsaa nageenya White House akka ta'aniif kan kaadhimaman ammoo Jake Sullivan jedhamuun qondaalli kun marsaa lammaffaaf bara pirezidaantummaa Baaraak Obaamaa bakka kanaaf kaadhimamanii turani. Dippiloomatii gameessi Liindan Toomaas Giriinii fi ammoo UN'tti ambaasaaddara US ta'aniiru. Bara bulchiinsa Baaraak Obaamaa damee dippiloomaasii irratti hedduu hojjetaniiru. Bara 2013 fi bara 2017 gidduu dhimmoota Afrikaa irratti qondaala US ta'uun tajaajilaniiru. Ayyan kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya qophiin keenya kan guyyaa har'aa kan hangasii ture. Harree isinis miidiyaa keenya OT karaa Feesbuukii fi yuutuubiitiin hordofaa isiniin jenna. waan wajjin turtaniif galatooma qophiilee keenyaaf biroo wajjin turtii gaarii